ጡንቃይን መተተይን ዮም ጀልቀቤ ኤሰት ጀልቀቤ አከሚት ጀልቀቤ ከንጀሩ ረጋቃ በተማዳን ወሊኒ ላላ መቃባ ከነልማ ከነፍረቁልቁሉ ዋቀቶክ አሜን ከበጀምቶታፊ ጃለተምቶታ ማሲወን ዋቀዩ እጆልን ተዋይዶ ኦርዱፍቶኒ ቻይናሊ ደንጋሉ ሁንዱም ትከሰን ካፊ ለፈጀር ተንት ነገኘው አቀዩ ሲኒፋ ባየቱ አከምጅርቱ አከሚየሮ ከነገይሰን ገለኒፊ ኡልፍን ዋቀዩ ጣፋተው አነናጋኮቲ እረዴ ቢዳን በጋ ገረ ቻይናሊ አንጋሉቡት በገነጋዳ ኡልፍተኒ ወሬና አራታተን ሰብስክራይብ ጎቹዳን ቪዲዮ ከነሞ ላይክ ሼር ጎቹዳን ኤገላን አፍራ ኮፒኮቲ ኮፒከኛ ጉያራ ከነከይሰት ከወሊቲኒ ላሉ ይሮ አማከና ጡንቃውን ፈልፈልቶን መተተኞን ባየቻጅሩ ጡንቃይን መተተይን ዮም ጀልቀበ ኤሰት ጀልቀበ አከሚት ጀልቀበ ከንጀሩ ረጋቃ በተማዳን ወሊኒ ላላ አንገቱም ረሰገንታክ ያት ኖርዶፋን አፍራ ቆጲኮቲ ከለቲዱማን ንገራ ሰገንታክ ኛት ደርብን ይራማከና አኩማርግተን አዱኛ ረት ካራ አዳዳቲን ካራቤ ከሙፊን በከምነን ጡንቃውን መተተኙን አስማተኙን ጅሬኛነማ ሂዱዳፍ ጅሬኛነማ በለሱዳፊ ኢባገቀብሲሱዳፊ ካዮ ሰይጣና ገልማ ገውዳፍ ዳብሎስቶጂን ፍሮሙዳን ዋቀዩን ከንገድሲሰኒፊ ሙጫነማ ጅሬኝ ኢሳ አክ ሚደግነጎቻ ከንጀረን ሄዱማቻጁ ወንትኩን ዮም ጀልቀቤ ኤሰት ጀልቀቤ አከሚት ጀልቀቤ ጅነዮ ኢላለ ወንትኩን ከንኒ ኤገሌ ዩኪንሞ ከነኒ ጀልቀበ በረሴራ ለጴቲም ቦዳ በረሴራ ኦሪቲ በረሙሴቲ ጀጩጣ ከነኒ ጀልቀበ እስራኤልን ወጋድ ባፉሪፊ ሶዶም በየግብጽ ኬስ ገርቡማዳን የሮጅራቻ ቱረንቲ ወር ግብጽ ዋቀቶልፈማ ዋቀፈቻ ቱረን ጣውቲት አማና ቱረኒ ጦንቆላ መታቲ አስማቲ ወንት ጀደሙ ኩኒስ ኢሳም ብረት በከማር ዋቀዮ ጎፍተን ሰበ እስራኤልፍ ሙሴ ካሴ ወጋድ ባፍሪፊ ሶዶማ ቦድ በየግብጽ ኬሳ በየአነኒፍ ደማ በየካናን አከገለኒ ዋቀዮኑ ማሳኒ አከዋቀፈተኒ ጦንቃይ አስማቲ ጅኒ ወረ ግብጽራ አዳም ባህኒ ለጴ ቁልቁሉ ደን ዋቀዩን አከገለቴ ፈተኒፍ ዋቀዩን ገላነ ኤርትራ ዳንኩቴ ኢሳን ጨሲሴ ማና ሰሚዳ ቡሴ ኢሳኛ ቺሴ ከታከሳ ቢሻን ቡርቂሲሴ ኢሳኖ ባሴ ገሞጂ ከሰቲ ዮሮ አዱ ዱሜሳን ጎልጌ ኢሳን ኤጋ ቱሩንሳ ንያደታ መጻፈ ቁልቁሉ ረቲስ ከተበሜ ቢየ አንነኒ ፊደማ ቢየ ካናኒን ገሉፍ የሙዴ ማቱረንት እስራኤሎን በከቡ ፈተን ሁንደቲ ዱንካና ይጃረኒ ዋቀዮን ገለቴ ፈቻቱረን ይሮከና አንጎልቡማቲን ኢጣና አርሱዳን ኪናን ነሞታፉ ለዋቀዮ አከቀቀቡ ነሞን ጭቦጀተንሞ ጭቡሳንራ ጥራውማ ሳንራ ለምጺ ሳንራ አከቁልቁላኒ ከደና ከኒሳን የገገሳቱረ ኦጂ አራርሱማ ከነጀቻቱረ ሙሴ ፊ ኤኙዳ አሮኒ ዳየቹ አሮን አንጎሉቡማ ዋንቀቡፍ ዋቀዮን እርጋ ደበርሱ በርባደ ሙሴ ትኒዱበታ ሙሴንሞ አሮኒ ትደበርሳ አሮንሞ ዋን ዋቀዮ ጀደሰና ራወቴ ኦጂ ቲካቱረ በየግብጽ ከሰት ጦንቃይ አስማቲ ዋናማ ዋን ጭጋሲሳ ከነበረተኒ ከንዱፈን ነሞኒ ሰዲ ሰበሰነፋነ ቱረን ቆረይ ከንጀደም ዳታንፊ አቤሮን ከንጀደመን ነሞኒ ሰደንኩን ይሮቶኮ ሙሴ ረትካአን ሙሴ ረትጉንጉመን ዋናማከነ ጡንቃይ አስማቲ ከነ ስርንቲ በይኩ ቱረን ኤሳበረተኒ ግብጽ ከሰ የሙ ጅራቻ ቱረንቲ ወልቲ ዱፈኛ ወረ ግብጽ ይወጅን ቀበኒ አውቲ ዋቀ ፈቻዋን ቱረን ይፍጀር ኢሳን ራዳለኒ አስማቲ ከነስ ሞራ ከነስ ባራኒ ከናምቦደ ሙሴፊ አሮኒ ዋመኒ ሰበ እስራኤል ረቲ ወልዳ ክርስቲያኑ ታረቲ ወረ ዋቀዩ ዋቀ ፈቻ ጅረን ከነረቲ ዱቢ ባይሳጅርቱ
Sabni kun immo hundumti isaaniiyyuu qulqulluudha. Waaqayyos isaa wajjin jira. Isin immoo saba kanarratti maaliidhaaf ol of qaqqabdu jedhanii gaafii kana dhiyeessaniif. Eenyuudhaaf? Musee fi Arooniif. Kanarratti Museen aaree adda isaatiin lafatti gadi gombifamee, egaa Waaqayyoon warra qulqulluu fi warra xuraawoo ta'an addaan ni baasa. Kanaafuu isinis namoota keessan warra waliin qindooftan wajjiniin boru qodaa hixaanaa keessan qabadhaa koottaatii hixaana aarsitanii fuula Waaqayyoo fuulduratti aarsaa dhiyeessinaa. Yeroo kanatti Waaqayyoon immoo warra qulqulluu fi warra xuraawoo ta'an addaan ni baasaa jedhee Museen. Namoonni sadan kun Abeeroon, Daataanii fi Qoraayi namoonni jedhaman kun namoota isaan deeggaruu danda'an nama 250 qindeeffatanii. Eenyu irratti ka'uudhaaf? Musee fi Aroon irratti ka'uudhaaf? Waldaan kiristaanaa kun akka jeeqamuuf namoonni hundumtuu Waaqayyoo waaqessuu dhiisanii hojii moraaf hojii xonqolaa kana duukaa akka bu'aniif namoota kana qindeeffatanii yoo mo'atan, yoo isaanii milkaa'e wanta kanatti deemuudhaaf hojii kana yaadanii jalqaban. Museen kanaan booda jechuudha, jarreen sadan kun dhufanii aarsaa fuula Waaqayyootti akka dhiyeessaniif namoota itti erge. Abeeroonii fi Daataan immoo lakkii nuti gonkumaa hin dhufu. Inni ati biyya aannanii fi dammaa keessaa nu baastee lafa onaa keessatti nu fixxu sitti xiqqaate? Moo namoonni kun omaa hin beekan sitti fakkaate? Biyya aannanii fi dammaattis nun galchin. Yookiin immoo dhaabaa waayiniitiif kan ta'u maasii tokkollee dhaala gootee nuuf hin kennine? Isumayyuummoo nurratti mootee gooftaa nurratti ta'uu barbaadda? Kanaafiyyuu gonkumallee hin dhufnu jedhanii namoonni kun Musee irratti ka'uudhaaf namoota waan qindeeffatanii jiraniif jecha hamaa kanaan Museedhaaf deebisan. Biyya aannanii fi dammaa keessaa nu baaste kan isaan jedhan biyya Gibsii keessaa. Biyya Gibsii keessatti immoo Israa'eloonni waggaa 430 guutu rakkachaa dhoqqee dhiitaa kan isaan jiraachaa turan. Cunqursaa isaanii ilaaleeti Waaqayyoon achi jalaa kan baase. Isaan garuu biyya sana biyya aannaniif dammaa godhanii ilaalan. Kanaafuu hin dhufnu jedhaniin. Museen gaafiisa egaa erga qulqulloota taatanii Waaqayyoon nama qulqulluu fi nama xuraa'aa addaan ni baasa. Hixaana keessanis waan hixaana itti aarsitanis cinaa keessan qabadhaatii hundumti keenyayyuu fuula Waaqayyoo fuulduratti aarsaa dhiyeessinaa. Qulqullummaa fi xuraawummaan keenya gaafas addaan ba'a jedheen. Egaa qulqullummaa fi xuraawummaan namaa kan ittiin addaan beekamu fuula Waaqayyoo fuulduratti waan ta'eef. Kanaaf isaanis hojii nammeenya isaanii akka ba'u waan beekaniif hin dhufnu jedhanii. Itti Museen aaree Waaqayyoodhaan, yaa Waaqayyo, ati gara aarsaa isaanii hin ilaalinii. Ani jara kana irraa arree tokkollee jalaa hin fudhanne. Qabeenyuma isaanii tokkollee wanti ani jalaa fudhe wanti isaan miidhe hin jiru jedhee imimmaan isaa dhangalaasee gara Waaqayyootti bu'e Museen. Waaqayyo gooftan jarreen kun aarsaa akka dhiyeessanii fi itti erge jedheen. Kanarratti Museen barii halkan jaarsolii waldaa kiristaanaa wajjin gara mana qoree'iin naqee, egaa kootuti aarsaa Waaqayyoodhaaf dhiyeessina, namoota garee kee ta'an 250 fidadhuuti kootu, qodaa 250 fidadhu kootu ixaana kan itti aarsitan jedhee erga itti himee booddee isaanis ni dhufan. Daataanii fi Abeeroon garuu ni hafan. Jarreen 250 Qoraayiinis, Arooniis, Museenis qodaa ixaana itti aarsan qabatanii aarsaa dhiyeessuudhaaf fuula Waaqayyoo ni dhaabbatan. Kana irratti Waaqayyoo Museedhaan, jarreen kana irraa gargar baha, battalatti jara kana nan isaan fixaa jedheen. Musee fi Aroon adda isaaniitiin gadi gombifamanii, maaloo yaa Waaqayyo, namni tokko yoo cubbuu hojjete nama hunduma adabuu qabdaa? Kanaafuu yaa Waaqayyo ati isaaniif dhiisi jechuudhaan kadhatan. Waaqayyos deebisee Musee fi Arooniin egaa akkana godhe. Godoo warra waan hamaa hojjetan, warra waan xuraa'aa hojjetanii kana irraa sabni Israa'el
akka isaan fagaataniif ergaa itti dabarsi. Gododaattaan abeeroon waraa irraa akka isaan fagaatan. Qabeenyi isaaniis cubbuudhaan waan dhufeef waa tokkollee akka waan isaanitti hin buune saba Waaqayyootti naaf himi. Jechuudhaan Waaqayyoon Museetti dubbate. Kana irratti Museen saba Israa'eliin gara godoo isaanitti hin dhiyaatinaa. Isaan wajjinis walitti dhufeenya hin uuminaa. Irraa fagaadhaa, addaan bahaa. Jechuudhaan Museen saba Israa'eliin ni gorseera. Egaa warra waan namaa hojjetan, warra waan xunqaayi mora tolcha hojjetan irraa fagaachuun barbaachisa. Waaqayyoon warreen wanta hamaa hojjetan namoota 250 sana battalatti ni fixeera. Qoreyin, Daataanin, Abeeroonin immoo ganama barii ijoollee isaanii waliin, haadha warraa isaanii waliin, osoo isaan gabbaanii caama aduu ho'ifachaa jiranuu lafti isaan jalaa baqaqxee qabeenya isaanii wajjin guutummaatti afaan bantee ni liqimsiteera. Isaanis sagalee iyyaa dhageessisanii yeroo isaan iyyanitti namoonni lafti nu liqimsiti jedhanii baqatanii irraa deemaniiru. Akkanatti Waaqayyo Gooftan bara sana xunqaayii kan hojjetan, mora kan hojjetan, daba kan hojjetan Daataanii fi Abeeroonin Qoreyin warra jedhaman kana namoota 250 bifa kanaatiin Waaqayyoon isaan ni fixe, saba sana keessaa ni balleesse. Kanaan booddee sabni sunis Waaqayyoon amanuutti qulqullummaatti jiraachuu eegalanii jedha. Ragaa qabatamaan jecha kanaa seera lakkoofsaa boqonnaa 16 guutummaa isaatti yoo dubbistan guutumaa guututti argachuu dandeessu. Bara keenyas egaa warra xonqaayii hojjetan, warra daba hojjetan, warra mora hojjetan kana Waaqayyoon kunoo akkanatti baasee qaanessaa jira jechuudha. Haa ta'uuti egaa kutaa itti aanu keessatti immoo qophiin ani qabadhee isinii dhiyaadhu kakuu haaraa keessattuu akkamittiin xonqaayonni dhufanii, eessatti hojii isaanii jalqabanii, wanti isaanirra qaqqabe immoo akkami kan jedhuu fi itti dabaluudhaanis immoo bara keenya kana keessa bataskaana keessa yookiin mana kiristaanaa keessa xonqaayonni jiran akkamittiin gara mana kiristaanaatti galanii bifa kamiin immoo dhokatanii mana kiristaanaa keessa jiru kan jedhu bal'inaatiin walitti fufiinsaan kan laallu waan ta'eef hundumti keessan kottaatii waliin haa barannu. Hojii hamaa fi dabaa kanarraati adda haa baanu. Waaqayyoon Uumaa keenya galateeffannee barri jireenya keenyaa akka miidhaguu fi amantaan keenya ishii qulqulluu qabannee haa jiraannu. Dhaamsa qophii kiyyaati. Hanga yoonaatti yeroo keessan aarsaa gootanii waan dhaggeeffattaniif guddaa galatooma. Yoo isinitti tole immoo viidiyoo kana laayik, sheer gochuudhaan namoonni biraas akka irraa baratan taasisan isiniin jedha. Kan nu barsiise, kan nu gorse maqaa Waaqayyoo kan galateeffame haa ta'u. Qophii kan biroodhaan hanga walitti deebinutti nagaan tura. Subhaanal Igzaabiyeer.